Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Jirra jirtuu jaallan keenya kabajamoo Arraan tana guyyaa jabaa kanarraa haasofnu Ghazwatu Badrinil Kubraa Ramadaana guyyaa 17 ture bara lammaffaa hijiraa rasuulli keenya baqachiifamanii arihamanii rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaadha rabbiin hayyamee fi lolli jalqabaa ka isaan lolan ol'aantummaa itti gonfatan qur'aanni dubbatee seenaan irraa barrooytee namni walaloo barreessu irraa haase lola badrii kana ara lola kana haasoynu rasuulli sallallahu alaihi wasallam lola kanarratti wanni isaan barbaadan loluu odoo hin taane qaafilaa naggada qureeshii guddaa karaan inni deemu garamii makkarraa ka'ee madiinatti dhiyaataa karaa shaam deema jechuudha karaan. So information addaan baafatanii rasuulli sallallahu alaihi wasallamii nagganni guddaan Abaa Sufiyaaniin hoogganamu makkarraa ka'ee jira jechuu dhagayan. Qophaawanii bahan nabiin sallallahu alaihi wasallamii. Bahanii hoggaadha yanbaci nakhl bakka ja'an hoggaa ga'e rasuulli sallallahu alaihi wasallamii isaan nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaaniitii wajjin waraanni galaan yoo sinqiin jaraa yoo nagganni jaraa odoo as deemuuti qabuu fedhan. Lafti tun adda fagoo deeman waan taate jecha information rasuula bira ga'e sallallahu alaihi wasallamii akka karaa shaam dabre Abaa Sufiyaan. Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallamii bakka yanbu'u nakhl bakka ja'an tanarraa ji'a tokko erga turanii if duuba deebi'anii information funaanuu seenan jechuudha. Achi booda Abaa Sufiyaan deebi'uu adda baafachuudhaaf maal godhe nabiyyi rabbii Umluj bakka ja'an ilaa waadi Nukhbaar waadi Nukhbaar ganda ja'an achitti nama Kishk ibn Maalik al-Juhani nama ja'aniin achi qaban achi taa'anii karaarra bakki information rasuulaaf wali qaban. Rasuulli sahaabaa lama ansaararraa ergan maqaan isaanii Sa'iid ibn Zaydiitii fi Xalahaa ibn Ubeydillah nama ja'aman ergan. Hoggaa dhaqan akkanatti nabii rabbi sallallahu alaihi wasallam nu ergee gama kee jennaan jechuu hoggaanii fi itti himame ni keessummeesse qaallichi kabajee ol dabarsee akka je'een wanni guutan Abaa Sufiyaan ni dhufaa jeen ammaan tana. Hoggaa dhufu na dubbisaa isin isinin arku tulluu san duuba taa'aatii gaala isaa takka takka lakkaawaa achi booda information galchaadha jeeni. Akkasitti kishki kana dubbisee Abaa Sufiyaan ni dhufe yeroo inni je'een sanitti maali information maaltu jira jeen hal ra'ayta maa tastariibu jeen takka information hin jiru lakki waa takka rakkoon hin jirtu jeen Abaa Sufiyaaniin dubbiin dubbii siyaasaati. Akkasitti rasuula deebi'anii rasuulli sallallahu alaihi wasallamii Abaa Sufiyaan dhufe jechuun information guutuudhaan gaala 1000 qabeenya maallaqa diinaara 50,000 hadaabaa hagaafa sanii maallaqa taphaati miti maallaqa dila kana isaa fidan qabeenya sahaabaa saaman muhaajirtoota warra ari'an san mana isaanii irraa fudhatan qabeenya isaanii beeyladaa hagaala meeqa qabu jira namni tujjaarota meeqaa jira sahaabaa keessaa warri hoggasan baqate san jechuudha. Qabeenya san hunda sumii odoo nambi hattaa hajaartii irraa fudhatanii jira ilmoo karraa fudhatanii jira jechuudha sahaabaan. Nagganni taraa tanaa kun warri makkaa warra makkaa tahee kan naggada kana keessa maallaqa hin qabne hin jiru. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hoggaa information isaanii dhufe nama 313 yookaan 14 fudhatanii nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaadhaa bahan afaan madiinaatitti tartiiba godhan. Naannoo Uhud kana dhaabbatanii alaabaalee raayaa muhaajirtootaa alaabaa muhaajiraa Ali ibn Abi Xaalib itti kennan. Alaabaa ansaaraa Sa'ad ibn Mu'aadh itti kennan. Alaabaa waliigalaa Mus'ab ibn Umayr itti kennan radiyallahu anhum. Karaa bu'an nabii rabbii waliigalli itti gaafatamaa waliigalaa nabii rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Karaa bu'anii hanga eessa gahanii deeman Fajjir Rawhaa bakka ja'an. Bakki sun bakka beekamtuu ammallee hoggaanii fi madiinarraa baatee bakka naggaadeen qubattu gizee bishaan bareedaa jira. Ammallee boombaa san tolchee warri Suudiidha. Tolchaa guddoo odoo hin taane akka birkaa wayii godhanii bishaan namni ammallee gizee dabru itti maqee masgiidaa bakka san jira. Rasuul sallallahu alaihi wasallam gaafa Fatihii Makkaatiif illee dabran bakka san qubatan achitti bishaan dhuganii tasgabbaa'anii dabran gaafa lola Badriitillee bakka san qubatanii achi gatta'an jechuudha. Halkan achi bulan. Darbal Anbiyaa jaaniin bakka san. Booda gaafa Ciisaan dhufe hajjii godhuudhaaf bakka san irraa hidhatee jaan. Nabiyyoota hedduu bakka san hidhatee dabree jaan. Saniif darbal Anbiyaa jaaniin. Duba Rasuulis bakka tana bulanii maal godhan kallattiin hin beekamu. Abaa Sufyaan bakka tam akka jiru deemu jira waan taate jecha informeeshinni adda baafamuu qaba. Nama lama erga Rasuul sallallahu alaihi wasallam deemaa informeeshina fidaa koottaa jaanii bakka tanarraa fajjirroohaa kanarraa jechuudha. Adiy ibn Zagbaa al-Juhaniidhaa fi Basbas ibn Amr al-Juhanii jara lamaan kana ergan jarri ansaara jechuudha. Jarri deemee warri gaa Rasuulli ergatu uummata saxaabaan uummata faxina deemanii hanga waadi Safraa bakka ja'an gahanitti laga Badritti dhiyaatti bakki laga bakka bishaan wahii irraa dhuganii naggaadeen bakka namni itti boqotu bakki sunilleeni laga kana afaanitti nama dhalaa lama ka wal mormuu fi nama tokko ka dhiiraa isaan cinaa dhaabbatu argan cal jaanii dhaggeeffatan wal morma jarri dubraa lamaan maal jaan maallaqa kiyyanarraa tursiiftee naa kennitu naa kenni ani hin beekuu jettiin taan taan ammoo naa obsii jettiin guyyuma lama naggaadeen karaa kana dhuftee as qubatti ani isaan kaddameetiin maallaqa irraa fudhadhee sii kafalaa jettiin namni bira dhaabbatu kun maal jeen ee dhugaa siitii jeen naggaadeen guyya lama booda karaa kana dabartii jechuu siiti taan yaa'ii dhiiftee jechuudha walii araarsuu fedheetiin dubbiin galteef hangana dhagayaniituma gara galanii kutan jechuudha. Nama kana Mujiddii ibn Aamir jedhanii maqaa isaa. Inni kun basaasa Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan dhufe amma achi booda laga san dhufe. Maal jeen yaa Mujiddii ibn Aamir maaltu jira informeeshinii mee maal naa kennite jeen. Hal ra'ayta maa tastariibu qalla maa astariibu hin jiru wannin informeeshinii guddaan sii kennulleen hin jiru ammoo jarri lamaan gaalaan deemu tokko dhufee bakka tana dhaabbatee deebi'ee jeen. Abaa Sufyaan faxina namaati. Fiigee dhaqee mee bakki isaan dhaabbatan je'ee faandoo gaalaa bakka faltii gaallee achi buuse lafaa fuudhee harkaan addaan bane. Timira keessaa arge. Ahaa aboo kun warra Muhammadii basaasa isaatii nu basaasu jiran qabamnee miti hogga je'u dafee maal godhe kallattii jijjiire jechuudha. Faxinummaa isaa yeroo san keessa namni timira akkasi qabu ka timira gaala nyaachisu Madiinaa maliin jiru. So gaalli Madiinaa dhufu falti isaa keessa timiraa jira jechuun beekaa jechuudha. Dafee maal godhe karaa Qureeshiidhaa ergate jechuudha. Nama akkam erge hogga erguu jennu nama farrisaa Damdam jedhaniin Amr yookaan Umar ibnu Damdam kana erge qaallicha kana. Fiigii dafii informeeshina jedhe. Hoggaa dura makka gasseene qaallichi nama farrisaa ajaa'ibaati. Fiigee dhaqeetuma makka ol seene. Alghawth alghawth allatiimata allatiima alghawth alghawth jaaja naannawii makka keessa namni wali beefama. Aboo maali Damdam maali aboo dirmannaa ayaa obboleessoo odoo dura ganaa makkan seeniin gaala ableedhaan muree jaan akkana mallaa tana muree dhiiga dibatee hogga makka seenee gattaa'ee biyyee firra matarra guure. فإن محمدا قد اعتدى على قافلتكم. قريش نمني أسخيسا مالك أن كمي توكنجر نمني أما هدودي قال لك نما هدوتش أبا جهل أبت والله لنقابلنه الليلة ولنأتين بقافلتنا وأموالنا أران أكاكم أران أيناكم أرما إدنو أيني قبيني خيني فيني هناكم أبا جهل أكستي damdamiin dubbii geesse waraana nama 2300 ol wali qabatanii bahee Abaa Jahaalii nama. Bahee eessa qubatan hoggaa dura bahan maal sodaatan Banii Bakri jedhanii gosa takkaa jira taa isaanii wajji wal lola qabdu. Aboo akkam taana Banii Bakrii tanarraa ni deebinaa lola kanarraa. Akkasitti sheexaanni nama fakkaatee inni jaaru anaatu isinii jira bu'aa takka abshiiraan sodaatinaa je'eeni isaanuma keessaa nama tokko fakkaatee naa isaan bira isin dabarsa je'e akkasitti hin sodaatinaa lola kanaaf oofu lola Badriitiif. Rabbiin manaa baasee Deemanii isaanoo eessa qubatan? Bakka Juhfaa jaan qubatan jechuudha. Abaa Sufiyaaniin hoggaa kana rifatee fiigee dafee kanaas ergee qabeenyaas karaa biraatiin Juhfaadhaan karaa gartee Jiddaan karaa baharaatiin meeshee Madiinarraa jechuudha qabeenya san akka inni dabru godhe. Erga dabarse booda haarayatti itti erge Abaa Jahalitti ergannoo erge jechuudha. Ergannoo erge Abaa Sufiyaan gara Abaa Jahal. Ergannoon taa qabeenyi nagayaan dabree galaa jettu jechuudha. Hoggaanii fi dhaqan namni garii yaanni bakka lamatti hamman ta'a. Qureeshiin namni garii aboo maali yoonii fi lola kana dhiifnee qabeenyi erga nu dabree lolli khasaaraa malee hin qabu warra jedhu keessaa tokko Akhnas ibnu Shureyq al-Thaqafiidha. Warri kun warra eessummaa rasuulaati. Banii Zuhraa warra jedhaniin akhwaalu rasuul sallallahu alaihi wasallam haadha rasuulaa faa haadha rasuulaa tadhalte Abdurrahmaan ibnu Awf Sa'ad ibnu Abi Waqqaas warra kana. Qalichi kun gosa isaa keessa nama jabaadha. Akhnasiin kun jechuudha. Hoggaanii fi maalii fi hin deebinee je Abu Jahal maal jee wallah laa narji ولنذهبن إليهم ولنأخذن معنا البعير ولنذبحن ونشربن الخمر عنده. بودا إني فرشون قوفني قالك اللي يو القرس لا وللرا أكرا خافنا لا فقني أكيد دانسي تبني سكري دتشي قرقل شني قلنا مالي أكتن قلنا أخنسخون نمس أركاك أبا خطا نتي نيانا واني لولو في سنجرتو جي nama 300 Abaa Jahal jalaa deebise. Hoggaanii fi galan Akhnas kun jedhan gosa isaa keessatti daran aangoon dabalanteef jedhan duraanis ni kabajan Qureeshuma keessattuu nama agarree aqlii qabu nama faxina jedhanii hin duune namni isaa akkasitti jechuudha. Qureeshiin ammaan tana diddee Juhfaa qubatte rasuulli faan akkam ta'an rasuulli faan bakkitti isaan itti dhiifne eessa Fajroohaa gubbaa jiran darbal anbiyaa achi gubbaa jiran. Achirraa Rasuul sallallahu alaihi wasallam informationni Abaa Jahal Abaa Sufiyaan bakki inni jiru Waadi Safraa naannoo Badrii tana jira jechuu jedhee Rasuul sallallahu alaihi wasallam achirraa ka'e. Rabbi waliif fiduu deema. Gaafa kana Rasuulli fan sallallahu alaihi wasallam lakkoofsa isinii himne Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam nama 313 waa kudha wahiin bahanii farda 2 qabanii gaala 70 qaban. Lafti tun lafa hangam takka Badrii fi Madiinaa jidduu jechuun nama warra naannoo tana kiiloomeetira 150 160 akkana yoo kiiloomeetira 170 warri dirree dhawaa fi jijjiga jidduu beektan dirree dhawaa fi jijjiga jidduu jechuudha miilaan fagoodha. So gaala kana gubbaa hangas takka dhiyaatti lafa tana dhiyaatti jechuudha lafti sun miilaan jechuun ammas gaalaan. Gaalli akkaataan itti deeman hoggaanii fi namni tokko nam lama gubbaa ta'a ni deeman lafa hanga takka walii galteedha. Nam tokko irraa irra ta'a namni duraan lafa deemu san ni hora. Ammas hanga takka ni deeman namni duraan irratti hafes ni bu'a hamma lafa jiru hora akka tara taratti nam tokko irraa irrisaadha karaa bu'an jechuudha. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam taraa tana keessa seene kophaa isaatiitti hin qabanne rasuulli. Ali ibn Abi Taalib fi Marfad ibn Abi al-Marfad hajaaniin sahaaba lamaan tana wajjin jarri kun dardara. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam umriin isaanii waggaa 55 waggaa sana. Ta'ullee waggaa 55tti rasuulli jabaadha ammoo nabiyyi Rabbiiti hogga san keessatti amiira itti gaafatamaa waraana saniiti itti gaafatamaa biyya saniiti taraa nama ijoollee waxaatiitti wajjin taraa qabatee deemu dubbii ajaa'ibaati. Wal mari'atte ijoolleen Aliyyii fi Marsadiin kuni Abu Rasuula Rabbi akkanatti taraa wajjin hin deemnu maafi ati taraa teenya dhiifnee Rasuulli Rabbi haa taa'anii bakka haatti himu jedhan itti hima Rasuula Rabbi. Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam deebisaa deebiseef. ما أنتما بأقدر مني من المشي جي الرسول صلى الله عليه وسلم وما أنا بأغنى منكم عن الثواب والأجر جي رسول الله عليه وسلم. ما تحتنجول لأساكما مدي مخرج دي جي رسول صلى الله عليه وسلم. إسن ميلان دي منردن دي سمو مو ثوابا أن إسن الريه دوك أبا خنين ثوابا برباني فنو جي ربي رسول الله صلى الله عليه وسلم. أكستي خراب أني Bakka darbal anbiyaa jenne san fajjir ruuxaadharraa achi ka'anii eeysa dhufan Ghafraan bakka jaan gad taa'an. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam amma beekan amma Qureeshiin Abaa Sufiyaan qabeenya dabarsee jechuu hubatan. Amma gad taa'ee mariisise Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal je'e aboo gandana dubbadhaa. Nabiyyi Rabbi akkaataan itti isaan Madiinaa seenan waliigaltee jira. Beecatul Aqabaa jedhanii beecatul Aqabati uulaa wa beecatul Aqaba saanii jedhanii itti waliigaltee farramanii jira bulchoota hoggasa Madiinaa bulchuu wajji. Beeyaan lammaffaadha ta siyaasaati ta duraa sun ta Rabbi gabbaraa jettu. Ta lammaffaa ta siyaasaati maal jetti waan Madiinaa keessa jirtuun lolli kee lola keenya kasi tuqe nu tuqe ilmaan kee ilmaan keenya namni si jala deemu nama nu bira dhufe si wajjiin lolla siif duna jedhan. Ammoo waliigalteen tun Madiinaa alan hammattu. Arraan tana lola ka dhufaniif lolatti taate dubbin aboo akkam goona. Hunoo nuti wanni baaneef boojuu qabeenya saniiti. Firraa gallamoo lola kana lolla. Rasuulli Rabbii gaafate. Abaa Bakrii ol ka'ee ejjennoodhaan deemta jettu itti hime. Umar ol ni ka'ee ni dubbate. Miqdaad jarri kun hundi warra muhaajiraati ni dubbate Miqdaad maal jedhe? Imdi bimaa araaka Allah jeen Miqdaad Rasuula Rabbitti. Wallaah ما نقول لك كما قالت بنو إسرائيل لموسى اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. أكا بني إسرائيل جت سنسين جنو كم خرار ربين ديم سنجي ديم نبي ربي وني نتسنجر ولكن نقول لك اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكم مقاتلون. والله يا رسول ربي نتي ديم خرم فيتي خرم بنتي ديني ديم سي في ربين خيلول سينجر أكا بني إسرائيل سنت ديم سي في ربين خيلولا نتي هم نتين يعني أكا هم دسي ولين جر سينجرنا ديمي خرفيت نونغا تشيري رسول ربي لو خدت بنا إلى برك الغماد جي برك الغماد يمن برجع غوستك تا يمن برا والله برك الغماد تؤدو ديمتي نجت غوسا ديدمي قلت لولا أكا قريشي خنا لولتو تجر غوسا ديدم تنانس لولي تنانس هنگد أبمنوتي يجو ودو كسي ديما نجت نديمنا كم وتكف دوبن ديبني صلى الله عليه وسلم. أتشبودا أبو دبدا رسول صلى الله عليه وسلم ترى دولات دبدا جزيجي أبا بكر دبت دبدا وجي عمر دبدا وجي رسول صلى الله عليه وسلم تأفرف فدا ينيو الخي سعد بن معاذ تقاف تما أنصار خل سعد بن معاذ الخي يا رسول ربي جين سعد بن معاذ لعلك تعنينا يا رسول الله نبان تنسى رسول ربي جين ور مدينة بانتا ور بيعة العقبة سوجي فرمي سن بانتا جين نعم جين رسول ربي إيش آمنا بك جين وصدقناك وشهدنا أنما جئتنا به هو الحق وأعطيناك على ذلك مواثيقنا والله لو خضت بنا هذا البحر لخضناه معك. ربي سي إرججتشو إرجع ستي أمني والرجما جمنا جومتي والربين خرا لبونتي اتديمي سينجتي جما جمنا نجين توكو خن خسجلها فنجرو كم نخيسا بحرك أجلتي إتي أمايوت إتي أنيس جرسيفنا كم جي جمدين نبي ربي صلى الله عليه وسلم ربي سانها جمد أكستي بكي أما رسول صلى الله عليه وسلم أكن اتجانتون غفران جاني أتشي نبي ربي خاني بكا دوبا بكا جان دوبا بكا جان يخاو أتشي قبتان جتشولا نما توكو أرجن ودو أكن ديمني بكا قبتان سنرا بكي سان أما قبتان دوبا بكا جان أتشي قبتاني أتشي الراهي رسول ربي صلى الله عليه وسلم أبا بكر وجين information فلان فوقتك أكن ميلاد يوسف أتشي باني ودو ديمني نما توكو خجار سار كني قافة مال جانين مي أوديسا جانين وائي محمدي في وائي قريشي دا أكم تاتي أكم تهنجي أكن شكني يتشي مبيني إسين أين جنان دورا أودو تيني مهمة نتلين تيني إسيني في مناجين جارسان جيتشو رسول ربي صلى الله عليه وسلم يو أكاي من تاتي محمد غافا كنا كنا مدينة رابعه بكا كنا بولي بكا كنا ترى أما Dubaa jira ja'anii yoo oduun dhugaa taate akkanaan quba qabaa jee. Dhugaa ati dhugaa soballee hin beekne ta jettu san. Akkasitti Qureeshiin ammoo gaafa akkanaa Makkaa kaatee guyyaa akkanaa Juhfaa qubattee Juhfarraa kaatee ammaan tana ala a'taabi Badr. Afaan Badrii kana gartee Badri gasseenu jiran ja'anii. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam tooftaadhaan akka Qureeshiin Badri irratti gaggaragaltee jirtu adda baafatan jechuudha. Isin hoo qaallichi jennaan waan baay'ee lama seenan deebisuuf Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam nahnu min maa jedhanii Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Maa jedhanii magaalaa takkaa Iraaq keessa jira. Min maa'il Iraaq jedhe qaallichi. Ma Iraaqii maa'ii Iraaq moo Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam min maa'in mahiinii san baana. Namni asliin bishaanii waan taate jecha hin kijibne dubbiin siyaasaadha himuttis hin taatu waan taate jecha Rasuulli hangas jedhanii biraa taran jechuudha. Information ammoo fudhatan. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam galgala Aliyyi faatu bahee jira. Sahaabaan hangi takka goraanni gisee qubate naannoo isaa san ni eega deeme. Bahanii Aliyyi faan odoo naannawaniiti wanna arkan nama tokko arkan mucaa waa tiisuu jabaa wahii. Mucaa kana qabanii fidanii qorachuu seenanii xiqqoo illee dhadhawanii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam salaata irra turanii mucaa as garagalanii dubbisan jechuudha. Mucaan ni kijibee isaanii isaan waan hoggasan himee mucaan hoggaa duraa dhugaa himee hogga isaan deebi'anii dhugaa nutti himtu malee jedhanii deebi'ee kijibee Rasuulli hogga salaatee booda mucaa gizee inni dhugaa himee dhoyitanii gizee inni kijibee hime dhiiftanii jeeni mee adeeroo jee Rasuulli fitti as qabee karaa nagayaatiin dubbise ati maalii jennaan dura himee jira. Ani Qureeshiifin tiisetee isaaniitiin gaala isaaniitiin tiisaa jeen dhugaa himee jechuudha. Akkasitti mee waraanni keessan nam meeqa humni teessan isin nam meeqa jennaan hin beekuu jeen mucaan. Aayaa humni teessan isin lakkoofsa keessan meeqa jennaan hin beekuu jeen. Humni teessan hangam takka hin beeku jee. Gama gamaan gaafatee Rasuulli mucaan wanna je'ee dubbiin dhibdee karaa biraatiin dhufeef. Haya guyyatti gaala meeqa qaltanii jeen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Guyyatti gaala 9 hanga 10 ni qallaa jeen. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nama muuxannoo qabu ni beekan. Faxin ammaas dubbiituu galaaf Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti maal jaan aboo jarana jeen. Jarri nama 900 hanga 1000 jeen. Akkasuma akkuma Rasuulli jeesan jechuudha. Adda baafatan ammoo humna jaraatii. Haya eenyufaa jiraa jeen. Warri jiru jee mucaan Hakam ibnu Hishaam faanni jiran, Umayyaa ibnu Khalaf faanni jiran, Manbah faanni jiran, wa Utbaa, wa Shaybaa, wal Waliid namni Makka qabdu jajjabaan hedduu jira je'ee mucaan lakkaawee fi Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waraana gaa erga as ga'e amma mooraalitti goota ni jajjabeessita. Ramatkum Makka biqaladhaati akbaadihaa tiisituu jechuudha. Sibiila gaachana hasilaan agarree Makka wanni Makka eega ja'an wanni Makka ni qabdi ja'an tokkollee hin hafne jechuudha. Akkasitti Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam achirraa gabbu'anii eessa qubatan bakka cudwata duniyaa bakka ja'an qubatan. Qureeshiin hoo cudwata alquswaa bakka ja'an gad gaara jala bakka biicaa mul'attu san asiinis olii tana ariisha waan goojjoo wahii bakka Rasuulli jala taa'u oduun takka ta jirtu ta gizee hedduu siiraa keessatti himamuun beekamtu xiqqoo da'iifummaa qabdillee yoo jedhan waan lola keessatti sahiihaatu jira santu isii jabeessa. Habbaab ibnu Munzir nama jedhanii saxaabaadha. Saxaabii jaliil. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hoggaa qubatee laga tokko ifii gadittis laggeen ifii gadi dhiisee gassiqee qubatee akkasitti yaa Rasuula Rabbii bakki isin jettan qubattan tun waxyii samiitiin moo yaada keessan istirateejii mataa kiyyaatii jeen Rabbi Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkas taanaan bakka laga macarrashaa gubbaa haa dhaabbannu achi booda waan nu achitti hafe haa cufnu laga kana haa asheenu laga nu biratti hafe kana nuti ni dhuyna isaan ammoo waan dhugan hin qabanii je'eenii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan san godhee dirree lolaatiif bakki filatamte eessa Rasuulli إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى وادي يليل جانين ولكان إساني يليل بكيلو اللي في مسجد قريش أفتي قبته رسول ربي قبته رسول ربي تيف أتشتي جوجو جارني بكي جوجو رسول الله مسجد خنا مسجد سنر خيسة أبنيها سواجر رمانتنا مسجد عريش جاني دري بدري سن أكنا فكاتي أمانتنا دري بدري تنا جندي بدري تلي خنقنا جند بريدة لا وقدروا قسنت بدري تجتو على با I love you بدري جتو أكوان جريني بريدة قولني جند أكنا بريتشني رسول ربي صلى الله عليه وسلم دري بدري تنا هو قاس هنا شرت إسنجر تنقود خنا خرا مرجع إسانيت إسانيت بيتت قسينا جوا أما اللي شرتشهم بكم تنا جريتشولا جريتش قد خنا مي خرا قريش هذا برو عمرو بن الوهاب جانيني نما نانو سنيتي نانو بدري سنيتشولا أبا جهل فردفيتي وان سنكي وهي حركة أبتي أبو لولا محمد اللول تنقنا نوتي ميشا وراناتيس نماس يوبر بعد المغافر لا يسني فخرنا جين أبا جهل لا جين لكي جين أتي جما خيتين في روما متنفتي جين قوتي وان سراي جما أمو محمد يوني في أكه مساني تربي وجلولي ورانا خيسا نوفي الدوس نوفي دوباتوس محمد ندندينو نبينا يو أمو محمد خطالو لتاتي ورانا خينيا خنا بيران خطوجين الدبافة تودي ما نما دوئي ربي دوبجرمو ربي سيرجمو ربي نسان إرجني براكتيسين الدبافة تودي ما فكاتا لولا أوجا إيجالو ديمن أوجا إيجالو ديمن توفتا نما اتحادو كان دبرتيتو للبا وانجو ولا لوجرتي حماسة سن دبرتين جتي حباب ابن منذر سن وني الأجومسو نمني قريشي خيسا إيبوتي ركتي أسود ابن عبد الأسد نمني جانين أخو أبو سلمة أبا أبو سلماتي في قال وفي بشان سن نين أجي اتكاچيلي حمزان ميلا موري وغني لفقو في بشان مسان هغوتا كتوقچو في تديبتو مرمر موري لفدربي يوا دغو يوا دو جي قطتا بكم صحابان جرتو تتكاچيلي كسدوي أدلولن إيجالين خوني ون أدون تون أدو صحيحة تانسن تناجبي سيجولا تا تحباب سن لقج أفوسن تبرا عامر ابن حضرمي جاني عامر ابن حضرمي خمال قد بيتني أبليس عامر ابن حضرمي أبليس قاف سريا نخلا جاني سريا نخلا سنردي أبا جهل إسا خنق أبي فتي قبه إيجي جين وعمراه جي بيجي متري فبوره ويا أمري خين برونا وري أمري خين أجيس هنجر خنا يا قريشي تين ناقة فلا جيجا جنجلتي هدوش لافنما توفتالي في دم تخيسا تكتانا أكستي لولي أكملت إيجالي نمني درو دو إنيو نموني دو إسونو إيستي أولامي تجتو إن شاء الله كتا إتئان ترتي ولله لتها إسلام توقفاني قمدي تنهجرالا تتعفي سري قدادا ربي الرخين ملكيلا الراف ملكاو باتولي برون أركد جرادا أركدوس ربي نافخيني تنابيكم سقدادا قبين دنيا نقودان أبدي قدو قباتشودا.